Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, hordoftoota keenya, eega salaamtaa jenne booda bakkattiin amma irraa argamu jirru majliisa sheeka keenya, sheeka keenya, muftii keenya Sheekh Adam Tuulaati. Qophii muhaadaraa gartee guyyaa boruuti. Anillee narra achii afaan kaajataa jira. Qubsuma sheeka keenya Sheek Daawwit kan bakkattii tana gartee qubsiifne. Kanaafuu guyyaa boru, qophii guyyaa boruutiif bakkattii kana gaa waa wal qixxeeffataa jirra. Dhaamsa ulamaatii fi du'aa'iilee akka gartee qooda irraa fudhattanii isiniin jechuu barbaanna. Kanaaf insha Allah warra kheyrii hordofu Rabbi nu haa godhu. Dalagaa teenyallee dalagaa ikhlaasaa Rabbi nu haa taasisu. Zamanni zamana gartee dhageeytiiti gaa ka argaati. Insha Allah guyyaa boru muhaadaraa oowwitu qubsuma Sheek Daawwidi, majliisa sheeka keenya Sheek Aadam Tuulaa, Muftii Addoktoor Al-Allaama Sheekul Allaama, sheeka sheekowwaniiti, ka namni meeqa irraa bahee, ka aalimni meeqa, muftiin meeqa irraa bahee, har'a insha Allah achi argamaa jirra. Dirreelleen kunoo asiin kana fakkaatti.